Haasa'uun fedhu jechaa erga miidiyaa irra dhufte waa'ee Jawaar haasa'u jirtaa, falmee kiyya. Maaliif wal sobnasi? Ayi. Erga wannummaan si gabbaasee waan Jawaarii bar. Dhimma Jawaar dhuunfaati. Amma inni wanni arraje, wanni inni arraje dhugaati. Nama dhuunfaatii miti Jawaar. Oh, maal duuba inni? Jawaar nama dhuunfaatii miti. Naa himi, maali? Jawaar aktivistii uummata Oromooti. Hoogganaa uummata Oromooti. Mataan kiyya, atis aktivisti, anis aktivisti, inninis aktivisti. Akkasii? Lakki boo, nuti nuti gaafata. Qabamte adeera kun deemtee. Maal qabamna nuti? Si ilaal, falmee kiyya, ka qabame si. Ayyee. Wayii. Ayyee. Laal. Amma dubbiin ani jechaa jiru tuni, Jawaaris ilaalcha mataa isaa qaba. Falmataa Ibroo ilaalcha mataa isaa qaba. Ana amma fakkeenyaaf Jawaar amma itti amanaa jiru. Amma riizoortiilee sana hunda lakkaa'ee arrallee irra deebi'ee 2.